Gaaf tokko lubbuun akkas mararfannu kaatee orma nutti taatee janaazaa nu gootee deemti nafa keenya keessaa baatee. Qaamni har'a miidhagu kun huccuu biraandiin faayamee biyyee uffifamuuf taa'a firumaan boolla kaayamee. Qal'aa bubbeerraa sutaanus yookaan furdaa hanga jirmaa eeyyee gaafa tokko duunee ta'uuf teenya nyaata rirmaa. Akka waan asirratti hafnuu biyya lafaaf goonee dhamoo hiyyeessa miinee sooromnee samii tuqsiifnullee gamoo. Akka waan aangoon duniyaa nurra turuutti barkumaa mirga uummataa sarbinus maqaa isaa yaabnee barcumaa. Humna qabnaaf qoma dhiibnee dadhabaa jiruu dhorkinus waaqeffamuuf akka jeellee jabaannee uumaan morkinus qabeenyaa fi aangoo keenya sodaatee nu dheessu duutii gaaf tokko onneen dhaabbattee maddi jiruu keenyaa guuti. Maallaqaan umrii bitannee qadaan keenya nurraan siqu gaafa tokko reeffa keenya harka ormaati kan dhiqu. Waan barootaaf itti faajne hundayyuu asitti dhiifne gaaf tokko of arguuf jirra kafana xiqqoon maramnee qabrii dhiphoo keessa ciifne.